Laftana dache jirru sirranya na dunu numanyata jirru sirranya na laftana dache dunu numanyata katalla galaben garanko nabo ani gotanabin numo namnin dua ndu jeni anan dua namras dua di rabaya dua si non dune oromo mega chiro non dune ani due jedu michiro Ya ilman kon lakaba isinin jati halme Leellisaan tokkummaa didaarroorroo sirna cunqursaa weellisaa Nuhoo Goobanaa. waan kana irratti umrii kiyyatti fixaani jireenya kiyyaa sin beeku
Taduyu ababa makangi terame adatu way taduyu ababa batata matiru asawaka Barani Tantura, Kawan Walajizan, Sagatami Toko, Ulale Walaka. Barani Tantura, Kawan Walajizan, Sagatami Toko, Ulale Walaka. Walira Toyani, Ibimam Vidatan, Tubili Summa, Savasi Jawana. La pasera bayena kasiyada tu Ya wabo kilashti ma kilashti tole boli kilashti tole jira dina ke haleluri Kota Oromo Mayaron Titi Ara Rabbi na wayisiran kulo opereuma Kenya to na diddibe makinana krese na fidiri yakana ummanni na argu qaba edon induna doti jilen duti Rabbi garanne ageyu amalle sin argi amalle oromiya gutu Rabbi ummata kiyana agarsisu wan kanarratti ummi kiyatti fitsani jirenya kiya simbe arra mo Rabbi sin jiddu nagalti baye nagamachisa جبرت شوا مركب شالك جبرت جمع مركب شالك جبرت إلو مركب شالك تدور الناس بليل أنا كمان تدور الناس بليل kuni wanti kan ndof dhiiga ilmaan oromootiin dhufe mucaan bilisummaaf lubbuu galii godhee guyyaa dhumaa dhufu acaalu maal siin jee goonni bilisummaaf lubbuu galii godhee guyyaa dhumaa dhufe acee maal siin jee yaa na ogobanaa yaa na ogobanaa of jalatti biyya tanaa fi biyya tana tuffachaa jirra waan isin taateen beeynu haadha teenya biyyi tun hodhamtee dhumaan jirtu amata dheeraa nuu fi uummanni naannawa keenyaallee nu waliin hodhaa jira. Ammoo asiin bee amman nuti waan deemnee fixanne amma humni deessan rabbi yookaan ni yaade. Leellisaan tokkummaa Didaa Roorroo sirna cunqursaa weellisaa Nuhoo Goobanaa. Jabeita, so yaroon inda barreen jedha.
kaleessa dargaggummaa isaatti sagaleen roorroo diinaa itti reebaa ba'e. Miilli diddaa roorroo marfata bu'aa ce'ii baraa hunda jalaa miliqee diina boqonnaa dhoowwe sun har'a diinaan otoo hin mo'amin dhibeef harka kennatee kunoo. Hojiin Nuhoo bakka maratti uummata bira jira. Oromoonnis nama kabajamaa kana oolmaa isaa hin dagatu. Qabsaa'onni keenya lubbuu isaanii nuuf laatanii lubbuun jijjiirraan qabdu namni lammaffaa dhalachuu hin danda'u nuuf jiraatanii nuuf du'anii nuyis kana namoonni biraa akka jiraataniif ijoolleen keenya akka jiraataniif ijoolleen keenya carraa hidhamuu carraa du'uu akka hin arganne baraarsanii ofii isaanii wareegamanii darbuuf uummata nuu qabsaani kanaaf nuyi kabaja laachuu qabnaa isaaniif jiraachuu qabnaa isaan lubbuu nuuf laatanii nuyi immoo yeroo laachuu qabna. Alhamdulillah wallo kiseenye yoomu ilafu oromiyaa ranna yoo rabbiin jedhe inshallah kaayyoon keenya dhufnee ilaaluu qofa otoo hin taane kaayyoo guddaa qabna dhufnee ilaaluu qofa miti kaayyoon keenya waa bira kaayyoo guddaa qabna jechuudha guyyaan dubbatamu hin jiraatu waan ta'eef waan guddaa qabna jechuudha yoo barbaachisaas ta'e ammas dubbatii barbaachisaa kan ta'u ta'e inshallah kutaa walloo fi oromiyaadha wanta adda nu baasu hin jirre ni wal ishee nu keenya kan jiraatefis kan jibbeefis Oromoo wallootii fi Oromiyaadha tokko ta'u malee hin ta'u. An guyyaa san qaqqabuu dhabeeyyuu wareegames yoo umriin koo darbes akka Oromiyaa fi walloo walitti deebi'u wajjala bulu abdii guddaan rabbi irraa qaba. Adaraa dhaabni siyaasaa qaamonni Oromoo cufti keessan walloo fi Oromiyaa akkana taasisaa kan jedhu dhaamsan dabarfadha. Bara 1992 yeroo addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessa ture ayyaana odaa bultuum addi bilisummaa Oromoo qopheesse irratti kan argaman maanguddoon Oromoo walloorraa dhufan tokko imimmaaniin fudhamaa waan dubbatan sabboontichi wallisaan hangafti Nuhoo Gobanaa akkasitti nu yaadachiisamu. Odaa bultuum jalatti Oromtichi walloo lallabate obboleeyyisaati. Ganna dhibbaafur yaa Rabbi gabrumaan affeelamne nuti samaaliif nuustan yaa baleeyya kan koo jedhe ilillaan buusaati yaa Rabbi galanni kee badu ati yaa Rabbi galanni kee ati Ya Rabbi galanni kee badu ati Ya Rabbi galanni kee Oromo, namoonni jiraami? Takkumaami? Uummata Oromoo takkumaami? Ani nin gammadaa miisiniin? Na gammachiisaniimi? Takkummaa Oromoo, takkummaa. Waan biraa waan inni isin jedhu qabu baay'ee galatoomaa. Anaafis sabrii naaf hadhadhaa. Isin harkinaa nuti hin jabaadhe ani. Harkaa keessaniin hin arra jabaadhe ani malkaan Nuhoon dhabe. Uummatni Oromootis Nuhoo dhabdanii. Maal qabate? Biraallee itti markona.
Kanaafu wal jabeeffadhaa wanni ani isin gaafadhu ammallee tokkummaadha. Ammallee yeroo takkallee akka buutan barbaada. Baay'ee galatoomaa naa jiraadha. Tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa.
يا كفر